Abdadhu ilmaan kee. Allaattii baalleen baalaa bakka buutun beekanii, lubbuun dhiiraa algala guyyaa duutun beekanii jennee otoon sodaatin lubbuu tanaaf mararree, garuu odoon milkaahin waggaa 100 dabarre. Odoo diinni ifatti daangaa keenya sarbituu, odoo lubbuu gatan ijji koona argitu, odoo Oromoon boohuu imimmaan xururratee, odoo diinni bobbahuu mudhii isaa guduunfatee jiraachuun nuuf salphina. Anaaf si'iifillee ofirraa kaasuu qabna alagaa otoon hille. Afaanii fudhannee odoo afaan keenyuu, odoo sireerraa buunee ormaa fuul lafa teenyuu, warri kabajaaf sodaa hin beekne adda baasanii kabajaa sodaa se'aa wanti obbobbaasaniif mala hin beekanii, sammuun isaanii onaa, jaalalan qabanii onneen isaanii bonaa, akka qawwee baattee gaaraa dhufteen jirti, qoree dhaddachatti kanaafin of dirti. Silaa hin sirbitu dhoqqee keessa seentee, waan gale gahumsaan hin furtu dandeettee, gowwaa akka isaaniittu mala isaaniif dhawaa, kanaaf dhibee keenyaa fi harkaa dhaban dawaa. Anatu jabaadhaan of gowwoomsus jarri, warri gadaan gatee irraanfate barri, otoo warqii haftee Oromiyaan kuulte, odoo damma roobdee nadhiin lafa guutte, warri nagaa dhooggee nu dhiibu balatti jijjiiraman fidu kisaaraan alatti. Kana waan hubanneef, kanaan waan gubanneef, jabaannee lolannee ulee isaanii cufa ofirraa qolannee, shira jarri xaxxu agabsinee milkii, bakka hundatti moonee keenya taanaan mirgi. Jawween dhiiga Oromoo dhuguun mi'eeffate, takka harkaa kuftu takka sirreeffate, saboota ollaa keenyaa obboleewwan qulqulluu isaan kalee hanga har'aa kabajaaf jaalalaan nagaa wajjin bullu walii wal dhabsiitee bu'aa argatuu fi akka nagaa dhabee lammiin rakkatuu fi duubaan nutti ergee guuttachuudhaaf fedha. Wal lola Oromoo fi saba kaanii jedhaa olola hafarsa, nummoo oduu dharaa gurri nu dabarsa. Liyyuun poolisiin uummata Sumaalee akka bakka hin buune, Oromoon Somaaleen, Somaaleen Oromoon takka akka hin duune beeka sabni lachuu kan lafarraa fixe jallaa biyya bulchu. Horteen kuushii kunniin saboonni babal'aan irree tokkoon ka'ee irree walii ta'ee nurratti walii gallaan saffisa dabalu kufaatii keenyatti, kanaaf waliddiinsuu qabna dhiheenyatti waan jedhu hawwitee olii gadi fiiguun ummata fakkaattee jiruu ummataa diiguun waan haarawaa miti, waanuma wayyaanee waliin handhuuranii, kanaaf ilmaan kuushii walittiin duulanii waliin qaluuf albee walittiin guuranii. Waliin dalagatee walirraa argatee hawaasa nagayaan wal keessa socho'u, kan fuudhaa heerumaan walitti hidhamee wal keessa bobba'u, obboleewwan teenya ollaa har'aa borii kan walirraa hore ilmaanii fi horii, wayyaanee Somaaliyaa keessatti guddiseen Oromoo ajjeesee kaan immoo buqqisee nu jiddutti uumee gadoof godaannisaa akka nu wal nyaannuuf ta'ullee yaannisaa, liyyuu poolisii Somaaliyaan fixuuf ijaaratan kalee har'a immoo Oromootti jijjiiratan malee ummata Somaalee numa bakka hin buune, lubbuun ilmaan teenyaa Somaaleef hin duune, nu'uu fi Somaaleen waliif obboleeyyii, wal nyaannee hin beeknu akka ilmaan bineeyyii. Dandeettu as keessa ofii boqachuu fi dadhabdu waan saamtetti bakka godhachuu fi shira wayyaanee fi ergama abdii illee weerara daangaatiin wal fakkeessanillee lubbuun Oromootaa cubbutti harca'e, qabeenyi saamame, maatiin faffaca'e harka wayyaaneetiin ta'uu hin wallaallu, soba isin sobdaniin of sobuu hin yaallu. Humni federaalaa kan deddeemu gidduu mana Oromoo guban, nama Oromoo huban, ijaan achi ilaalaa kan marareen dhibdu, yoo Oromoon caalee irra aane lolee araara fakkeessee gidduu seena malee miidhama Oromoo fi garaan jaraan na'u, yoo Oromoon moo'e jara garaan ga'u. Kanaan nu duguuguu fi nutti hiriiranii loltuu federaalaa tuccuu jijjiiranii liyyuu poolisiidha jettullee wayyaaneen humni miila kan Oromoo wal aaneen humna federaalli waa hundaan utubee nama keenyaan hubaa mana keenyaan gube malee Sumaaleen kan nu keessa luuxe, silmii wayyaaneettu dhiiga Oromoo xuuxe. Tasa nutti taatee tasa naasuun cabnus, kan jiruuf kan du'e adda baasuu dhabnus, daangaa hamma daangaa walitti birmannee kan baraaree hafee nu dhufe simannee imimmaan haquudhaan waliif jirra jennee walitti dhaquudhaan waliif boonnee waliin boonnee walitti boonnee ilaalcha siyaasaa amantii fi kutaan odoo waliin qoonne biyya keessaaf alaa walitti birmachaa horii akka roobaa birrii akka cirrachaa baankii harka dhuunfaa ol guute gargaarsi akka diinni yaade hin taane abaarsi. Gochi dabaa kun garaa hundaa raaftee dubartiin Oromoo faaya ofirraa baaftee nutuu waliif faa jettee dhaadachuudhaan warqii harkaaf mormaa waliif baafachuudhaan waan qaban mararraa waliif aanahanii siif jirra jechuudhaan itti naannahanii haadha ilmaan dhabde jajjabeessaniiru seenaa boonsaa kanatti uf galmeessaniiru. Silaa akka diinaatti agabuu bullaadha. Wumaa waliin goonu Oromoon qullaadha. Waan jedhu taatullee fedhiif hawwiin ormaa warri kutaa miti walii kutu morma Oromoon galaanni sabni akka gaaraa hanga walii fiduufuu furmaata isa waaraa. Agabuun bulchine nyaachisee uwwisee hanga Oromoon gahu diinatti mul'ise. Durriyyee wayyaanee kan kana fiddee fi ijoolleen Oromoo isaaniif hojjettu dharawaan diddee fi dura dugda isaanii yaabbatanii kaataa nu keessa kaatanii lafaaf lafee nyaataa nutti dukkaneessaa ofii ibsatanii Oromoo balleessuuf irree cimsatanii keenyuma ergataa akka ilmaan garbaa jiraachuu waan bartee fi nutti taatee abbaa. Qabeenyi otoo jiruu irraa keessa lafaa afaan nu qabanii durriyyoonni fafaa barataan baratee bakka seenu dhabee namni waan hojjete argachuu agabee hawaasni lafarraa cubbuudhaan buqqaanaan rakkoo hunda baatee dugdi isaa luqqaanaan ofirraa fincilee bokokni dhoonaani warra dharaboonu boochisee moonaani gariin dhugumaani foon isaa rifatee lammiif mararuudhaani gariin akka Oromoon of bare baruudhaani bobaa diinaa jalaa dammaqee ol ka'ee sagalee boohicha Oromoo dhaga'ee anaa nyaatu lammii anas si nyaachise ana ba'aa mallee baatee si baachise bikka kee haa kufu bikka kee haa cabu kana sittin dhiisu dhiiga kee too qabu yoo isin jiraattan jira jiruun kiyya jedhee dhugaa tana dhageessifnaan biyya wayyaaneen maraatte jaalalloowwan teenya akkamiin jabaatte furmaata nuun alaa akkamiin qabaatte tun yoomuu hin taatu tasa xaarti malee harka keenyaan baatu kiyyootti tolchinee biyyootti galchinee likkinnaas gabbaalleen jettee lafa dhiittus lukkeeleen wayyaanee saree duttu tanaa fi jarrillee hin naane. Jechi sun inumaa xiiqii itti taatee ta duraanii daran ciniinnattee kaatee ilmi Oromoo inni kalee ormaa waan lammiif hin tolle ciniinnatee mormaa jecha sabboonummaa nu keessa lolaasee nadhii tokkummaa dhaloota obaasee siyaasaadhaaf jennee yeroodhaaf shakkinuu gaaf jecha isaa garii gochaanis arginu mataa miilli dubbii yeroof nuuf hin galle maaltu maal ta'aara jennee raajeffannee caqasuu eegalle. Jara kalee irree ormaat jennee dubbisuu qaanfannu jara kalee Oromoo ta'anii nu waliin dhalachuu isaanii saalfannu keessaa jechi kun yoo ba'u yoo fedhe siyaasaa fi dharaafillee ta'u dhugaa saba kanaa arrabaan qabachuun gooftaan keenya ummata jedhanii kakachuun akka waan harruma bilisa nu baasee qalbii gabrummaan hadooche kakaasee biyya alaaf keessa maal jedhee dhaga'uuf namuu gurra qeensaa wal gaafachuu qabe kun immoo wayyaanee bobeessuu jalqabe. Kan isaan bobeessu waan biroo hin finne biyya biraa uumaa heera biraatuma jedheetiin hin dinne waanuma kalee heerri kun nuu laate hujittaa hiiknuudha dubbiin rakkoo taate. Jarri kanan feetu Oromoo wal ta'ees waa fida hin seetu faayidaa jiraattu as keessattu qamaa harkaattootaatu ceekutti muramaa yoo federaalizimii sirriin hujitti hiikanii akka fedhanitti nu keessan fiiganii miilatu irraa cita angoota harkaa lixa. Kan dhugaa kana amansiisuuf yaalu xabbaabi jedhanii maqaa itti baasuu dhoqqee itti faalu. Qondaaltonni Oromoos kanaan dadhabnaanii otoo ifaajanii kabaja dhabnaanii hiixannee qabachuuf barbaannee argachuuf kamtu nu dhiyaata isa kamtu caala yoo duune nu boohee kamtu nu awwaala waan jedhu laallatteeti akka an yaadutti bakka kalee dhiiftee fala barbaadutti qalbii qarannaanii dhugaa arguun ooltu akki mootii jaraa akki mootii dharaa har'a itti boontu. Dhiinni dhangala'e lubbuun lammii bade lafeen burkutaa'e akka waan onnee biraa keessa ol kaahee dhaaba du'a geetti duuti qeerroo bitee boolla diinna awwaale keessaa ol deebitee gurri sammuu qaawwee ijji waa arguudhaan hoggana quuqamaa of keessaan marguudhaan Oromoo sobame sossobaan hin binnu. Warra nu sobsiise sirnoomnee haa dinnu. Kan nu kuffisullee kan nu hambisullee gooftaan keenya ummata kanatu nu baasa jedhee ummatatti qajeelchee karaasaa qondaalli kaleessa alagaaf ciqilee har'a immoo dammaqee daandii san finqilee sagalee tokkummaa sabatti lallabe faayidaa sabaa eegsisuu jalqabe. Eega fala kennu faallessite rakkooni tiyyaa fiteellee addaan jirti angooni anteetitti hin seenu atin seenin tiyya daangaa walii beeknee haa guddifnuu biyya jedhee ifatti mee tarkaanfitti seennaan lafa cubbuun saaman deebisuu dandeennaan ejjannoo isaatti hawaasni gammade hattuuf hachisiisaa malli harkaa bade. Kontiroobaandii hojii godhatanii isaan kaan dhooggaa ofii hojjetanii taagaa hochinen jedhaa sodaachisaa ka ittiin nyaatan dhumeera barrisaa jedhee ittifnaani madda irraa gogsee gareen hin jiraanne waan barate obsee ibidda qabsiistus kallattii mararraa isaanuma deebi'ee kan gubu agarra. Summiin nu obaasuuf jarri kuustu hundi achuma deebitee garaa jaraa gubdi. Wanti nu rakkisuuf jarri itti rakkattu balaa biraa taatee fi isaan hin hanqattu qaanqee taatee isaan irra buuti kanaan yoo mo'amtu kan biraa ol fuuti. Shira daangaa kanas kan xaxan kanaafi waan isaan nu godhan akkamiin baanaa fi daa'imman ijoollee haadhaan adda baasuuni kaan gubaa kaan qalaa reeffa rarraasuuni silaa akka jaraa gocha jaraa kana kan Sumaalee goonee aarree akka kaanuufi Somaalee nu keessatti haaloo akka baanuufi nu kana hin goone kanaanilleen kufte Oromoo hin moone. Inumaa balaan jaraa kun nu falee caayaa tokko jalatti sabni walii galee tokkummaan ka'ee tokkummaan dhaabatee kan buqqa'e dhaabuuf kan du'e awwaalatee afaan tokkoon lammiin wal faana hiriirraan Oromoon beekkatee seenaasaa jijjiirraan ta duraanii dachaa har'a nahaniiru balaa biraa uumuu fi ammas bahaniiru. Keessattuu irreechi nagaan kabajamuun dhiigni ilmaan Oromoo jiguun sun dhabamuun Oromoo buqqa'e Oromoon gargaaruun afaan tokko ta'ee diina isaa abaaruun hedduu isaan gubee harka of nyaatanii madaa biraa uumuuf nu keessa kaatanii poolisiif ummata obbolummaa beekee waliin dhaabbatee waliin dhaadatee nagaa walii eegee tokkummaan dhiichisee sirbee nagaan adda galu kanaan wal dhabsiisuu fi kan dubbii daldalu ergamtoota isaanii alaabaa qabsiiftee sabboonaa fakkeessaa nu keessa gadhiiftee walitti buusuu fi qeerroo fi poolisii waliin nu diinsuudhaaf ta'ullee yaannisii tattaaffiin poolisiif qeerroon teenya gootu shira san hanqisee lubbuu nama ofii namni ofii hambisee bakka hedduu gallusii diina irra aannee magaalaa Shaasheetti odoo nuti yaanne nu fakkaattee ibidda qabsiistee jara lubbuu namaa tasa nu dhabsiiste kantiibaan Shaasheedhaa goonni haati dhiiraa hattuu akka maleen baaste lubbuu firaa agaazii akka jawweetti sodaatamtu sani hidhatti ol guurte Xayyibaa Hasani. Nama ajjeesuu yakka yakka hojjechuun daba kan yakka hojjete adabamuu qaba yoo kana hin goone haqatu daddaba olaantummaan seeraa kabajamuu qaba jettee gootummaadhaan tarkaanfiin fudhatte warra badii footee nu boonsuurra taree gochi ati goote dafee waan dhaqqabee fi iyya saba keenyaa ati Afrikaa miti addunyaa fakkeenya. Gammannee gammadi nu qabbaneessitee aarii ufitti aarre nurraa wayyeessitee nu jajjabeessitee umriin kee haa turu mudadhu gammachuu ta akka kee kanatti waa namarraa galchu dachaadhaan haa margu haa dahu garaan kee bilisummaa guddotti haa bahu karaan kee. Waan namuu sodaatu kophaa kee uggitee shira dhossaan shiran wayaarraa mulqitee raajii waan hojjetteef addunyaa gubbatti gootummaa keen himaa Oromoo hundatti intala gootichaa hiddaa hundee mootii intal xabbaabee kan waan akkanaa gooti odoo lammiin kee suduubaan hiriiruu kan quba dammaatiin si tuqu hin jiru walirraa dhalanne nuti dhiigaaf fooni takkitti akka kumaa waan hojjetteen booni. Warra dhiiga Oromoo garaa isa nyaatuu fi jalqabbiin Xayyibaa fakkeenya haa taatuu fi otoo hin daangoomnee sadarkaa fi angoon otoo hin sakaalamnee faayidaa fi rakkoon namni akka keetii nama kee akka hin miine odoo waan gumaachin akkasitti hin dhiine jiraattu galataa duutu seenaa keenya gootummaan falmadhu ta'iitii fakkeenya. Poolisii Oromiyaa ilmaan abbaa gadaa obboleewwan tiyya jaalala dhabnetu bakka kufee ka'ee garaa jabaatetu har'a waliif na'e maqaan keenya tokko alagaa biratti otoon jijjiiramne fuulli kee firatti saba kanaaf jedhaa du'aati madaa seenaa hojjedhaati seenaarra of kaa'a. Eerroo Oromootiif dhaamsi ani qabu gaafa jawweef bulguummaan dheesaa cabu dhagaa muka buuti dhiiga namaa dhugdi of eeggannoo haa taatu tarkaanfiin kee hundi balaa fi hokkorri yeroo ammaa kana nu caalaa alagaaf karra milkii bana. Kanaaf caasaa jaraa alaabaatti qooddee ittiin nu isaa nu nyaachuu fi booddee biyya keessaaf alaa saba walii galee gurmuu jaraa cabsuuf tarkaanfii eegalee kana gargar baasuu wayita diinni keenya dhagaa muka kaasu madda odeeffannoo odoo addan foohin shira fira seetee isa faanan boohin. Duunullee ajjeefnee kafaluudha malee aarsaa wal fakkaatu asiin booda lubbuun bilaashitti hin baatu waan diinaa tolaatti dhaqxaniin bu'ina bakka du'uu hin qabnetti nu jalaan du'ina. Otoo lammiin du'uu dhiiga dhangalaasaa gariif tapha ta'us dorgommiin siyaasaa hanga fedhes turu baalleensaa balfatee sabni qabsoo isaa harkatti galfatee eenyuufuu hin sarmu kakalee seetanii isin faana bu'aaf qiletti ceetanii gariin diina waliin dibbee fi harka dhooftanillee shira keessan dhossaa ifatti ooftanillee duubatti deebisuu fi hin kaahinaa qooda duubatti hin deebi'u qabsoon kana booda. Alaa obbolaa isaa alagaan madeessitii gadheen garaa fincaanii mana keessa ol dheessitii odoo waliin nu miidhan waan walii balleessitii warri addan baafne saree fi sardiidaa malee goonni kuffisee kufaatiin jira diida jennee waliin aarsinu cabneerra kufneerra jedhaa gaddaa fi gadadoo kufaatii hin faarsinu kan cabe yaalataa kan darbe awwaalataa bilisummaa fiduuf ajjeefnee duuneeti afotti deemneerra tarkaanfii fuuneeti. Gareef dhuunfaan garaa hin qabne falfalaa hojii isaatiin fiigeen odha qabuun alaa dhaabbadhuun eegiin durii har'an taatu otoo waa eeggannuu bineensi nu nyaatu ka isaaf hojjete sabni odoo beekuu abbaan qabsoo anaa anasi hoogganaa isinirraan eegu bakka geenye laalaa baatirii ibsaati dandeettan dhaqqabaa saffisa cimsaati dadhabdan dhaabbadhaa dadhabbii tokkootiin of waamuu qaanfadhaa hojjechuu dandeenyaan ammallee hin dhiine ulee ormaa taatee Oromoo akka hin miine. Guduunfaa salphinaa gonofaa wayyaanee akka irraa hiiknu afaan tokko taanee sabni waliigallaan keessaa fi alatti warri rafuu dhabee nu geessu balatti utubaa sibiilaa dhiibachuu dadhabdee ofumaa wal dhiibdee diigamuu jalqabdee yeroo wayyaaneen harcaatu akka baala lama waan nuun dhufneef carraan kana caalaa rakkoo keenya uumuuf keessaa wal adamnee hiree argannutti seeraan fayyadamnee odoon geenne galma yoo ka deemnu ta'e ofumaa wal falmaa alagaa gaggabde hara galfachiifna waan diinaan dheessinu diina argachiifna kana beekee namuu walittaa seeratu yoo san umriin.